Mee mahadi akuma sila je'e ilaalcha keetini waaye mootummaa cehumsa kana ammatti akka irratti walii gallu waan barbaachisummaansaa yeroonsaa waan irra darbedha. Maalifi yeroo calqaba jijjiiramni kun dhufe yeroo sanatoo walii galanii akka gaaffiitti taasisanii nutsi qabsoo kana keessatti qooda qabna aarsaa kaffalleerra. Jijjiirama ofi kana keessattis harka caalaatti irratti hirmaanneerraati. Waliin mootummaa cimsaa dhaabuun nu barbaachisa. Waliin biyya kana bulchuun nu barbaachisa. Waliin jijjiirama kanaan nagaan gara dimokiraasiitti gara nageenyatti ciisisu nu barbaachisa. Gaaffin jedhu sun yeroo sana osoo ka'ee dhugaadha fudhatama fakkaata. Amma ejjennoon sadarkaan mootummaa nama biyya bulchaa jiru. Mootummaan amma biyya bulchaa jiru prosperity party yookaan immoo paartii badhaadhinaa yookiin bilisaganaa kan jedhamu kuni yeroo itti mootummaa cehumsaadhaaf humni isaa gadi xiqqaate mootummaa cehumsaadhaaf harka banee fudhatudhamoo mee akkamitti ilaaltaa warra mootummaa cehumsaa kana gaafatee fi warra mootummaa kana gaaffii kanammoo keessummeessuudhaaf egaa kan of harkaa qabu paartii badhaadhinaati kan biyya bulchaa jiru. Paartii badhaadhinaa kun waan kana akkamitti simata ni simata isa barbaachisa humni isaa kan yeroo jijjiirama kana gochuudhaaf dirqama fudhateerra. Amma daran gadi bu'eetu gargaarsa isa barbaachisa moo mee waan kana mi'aati moo karaa keetiin akkamitti ilaalta boma haadi? Gaaffii gaarii. Ani yeroo hedduu interestiin kiyya tarsiimoo mootummaa yookiin governance strategy dhaatu hedduu waan akkasiisan irratti xiyyeeffadhee dubbisullee barreessullee jaaladha. Wanni jiru gaaffiin mootummaa cehumsaa kuni akka gaafitti rakkina qabu. Rakkinni jiru maal seete hogguu gaafii kana gaafattu eenyuti si waliin ceehaadha. Kana deebisuun hedduu barbaachisaadha. Mootummaa cehumsaa hogguu jettee gaafattu eenyuti si waliin ceeha. Amma laal waan Oromoo siyaasaa Oromoo burjaajessaa Oromoon jiru. Oromoon barsa babal'aa. Aayidiyaan adda addaa, naannoon adda addaa, namoota muuxannoo adda addaa qaba. Amma nuti yeroo hundumaa rakkina uummata siyaasaa kan akka rakkina uummata Oromootti fudhanna malee Oromoon nagaa qaba. Rabbiin ammallee nagaa isaa haa tursiisuu fi bu'aa isaa naannoo isaa akka gaariitti baree yeroo of bulchuudhaaf hamileen isaa cimte siyaasaan isaatillee ni tolti. Amma akka waliigalaatti burjaajiin siyaasaa Oromoo maalirraa madda seeti? Namuu waluma qabatee fiiguu barbaada. Amma walgayii Oromoo dhaqi. Hawaasuma Oromoo keessattuu deeme. Tokko akka tuuta san keessaa bahee fuuldura deemee fiigee sadarkaa takka irra ga'u namni barbaadu hin jiru. Namu wal qabeetuma taa'uu barbaada. So amma siyaasaan Oromoo sadarkaa kamirra geesse seete kun ilaalcha kiyya, xiinxala kiyya. Dirqama humni tokko nu keessaa fiigee kara nutti garsiisuu qaba. Humni kun humna jaalannuus haa ta'u, ka jibbinuus haa ta'u. Maqaa Oromootiin, Oromoodhaafiin yaada qaba, karaan qaba jee nu keessaa fiigee bahuu qaba. Maaliif wal qabnee zalaalam yookiin bara baraaf waliin wal sakaalaa bikka takka gahuun hin danda'amu. Maaliif sabni kun dhaloota haaraa qaba. Dhaloonni haaraa kun fedhii qaba, abjuu qaba, maal irratti jiraatee, maaliin argadhee gaafii ja'u qaba. So gaafii kana deebisuudhaaf nu keessaa humni tokko fiiguu qaba. Paartii badhaadhinaa haa ta'u, paartiin fedhe haa ta'u. Ammoo hogguu nu keessaa fiigu tarsiimoo nu caaluun, tarsiimoo Oromoo hunda amansiifachuu danda'uun dhufuu qaba. Amma siyaasaan uummata bara jaatamaa kuni siyaasaa yeroosaa hedduu maaliin guba? Haasaa fi aayidiyooloojiidhaan guba. Amma
namoota biyya keenyaa warra baratees yoo dhaggeeffattee jala teesse namuu falaasama siif hima. Filaasafiin akkanaa, falaasamni Oromoo akkanaa, falaasamni siyaasaa akkanaa, akaadamik peepparii barbaannaa, riisarchii barbaannaa, riisarchiin godhamee Oromoon sadarkaa kana gahuu qaba jeeti yeroo isaa balleessa. Anaaf namni siyaasaa aara rakkina tokko qabda, boru rakkina lama ta'a. Yoo dandeessee dandeessee akka nama siyaasaatti rakkina arra gartu kana furi. Ka boru boru qaba. Dhaloota dhufu qaba. Yoo siyaasaan akkanaan hin deemne Oromoon bikka takka hin gahu. Siyaasaan cehumsaatiis yaanni is fine. Eenyutu si waliin fiigaa? Eenyutu si waliin ce'aan? Gaafii ati of gaafachuu qabdu. Yeroo tokko tokko have to protect yourself from yourself. From your own self. Yeroo tokko tokko atummaanuu deebitee ifuma kanarraa of eeguu qabda. Maaliif abjuun kee kun si balleessuu ta'uu mala. Yaanni kee kun suma kana deebisee diiguu ta'uu mala. Kanaaf jecha hogguu yaanni akkana akkanaa kun ka'u akka yaada siyaasaatti political diversity namuu fedhiisaa calaqqisiisuu danda'a. Ammoo yaanni kun yeroo ammaa kana keessatti maaliif ka'ee jenneeti yeroo hundumaa gaafachuu qabna. Amma akka kiyyaatti ani nama riisarcheraa miti ammoo hordofaadha. I'm a follower. Akkasumatti illee nama xiinxalaa tokko siyaasaan Oromoo maalirraa ka'ee as ga'e waggaa lamaan darban kana keessatti yoo laallee kan fudhanne ta'e waggaa lamaan kana keessatti siyaasaan Oromoo siyaasaa wareegamaarraa gara siyaasaa waatunarraa irratee gara siyaasaa waatunarraa irrateerraa gara siyaasaa wal himachuu gara siyaasaa wal himachuurraa gara siyaasaa cehumsa gara siyaasaa cehumsaatirraa ammaasis gara siyaasaa wal diigutti jijjiiramee jira. Kun feezii qaba. Feeziisaa fulduraaf yoo rabbi je'ee yeroo arkadhee barreessee lafa kaa'uu nan danda'a because waggaa lamaan kana hedduun irratti xiyyeeffadhee waan kana ilaalaa jira. Amma yaanni cehumsaa kun maaliif ka'e jettee hogguu laalte eegaa jarri keenya kan siyaasaa irra hedduun isaanii Finfinnee galan booda addunyaan isaan hawwanii fi addunyaan isaan duratti arkan adda adda irra taati. Completely faallaa irraa taati. Wanni isaan eeganii fi wanti biitii isaaniif kennitu yookiis biitii isaan keessa dhaqanii ilaalan san adda adda irraa taati. Maaliif diversity hawaasaatiitu jira. Hawaasni kun jijjiiramee jira. Dhaloonni kun jijjiiramee jira. Mee siyaasuma keenya kanaa hulaale? Gaafa cehumsaa, gaafa jijjiiramaa sana cehumsaan jechuudha. Gaafa jijjiiramaan Dr. Abiy Jaaramu yookiis Jowaar Mohaammed faan Finfinnee galuu irratti hogguu amma namoota siyaasaa keenya yaada isaanii gaafa sanirraa eegaltee yoo laalte cinaan maal jedha? Qeerootu biyya bulchaasiin jedha. Cinaan mootummaadhaatu biyya bulchaasiin jedha. So akkana jechuun addunyaan ati deemtee ilaalti suni addunyaa ati hubannaa dhugaa irraa qabdu sanii miti. Amma qeerroon akkamitti institutiona ta'ee mootummaa ta'ee biyya bulcha? Akkana jechuun akkami? Qeerroo kan filannee institutiona keenya nuu bulcha? Hogguu shoora humna tokkoo humna biraa dabarsitee humni san baadhachuu dadhabe yeroo hundumaa kee'oosa yookiis diigaminsaatu uumama. Oromoon akkas ta'e. Rabbiitu isa baraare. Amma at least mootummaan jiraachuun, institutionni jiraachuun, naannoo Oromiyaa jettee kan himattu jiraachuun rabbumaatu isa baraare. Uummata yeroo tokko tokko siyaasaan keenyaa nasiiba na fakkaata. Nasiiba jechuun akkami hogguu biraaneen feete kunnaan taane mootummaa cehumsaadhaaf qabna. Okay, kunnaan taane lakkii hiriira baanee waan kana jijjiiruu qabna sinjaa tokkos. Okay, kunis hin taane lakkii maaliif lafa hin gaafanne hiriira lafaatiin ammaasii waan kana goona sinja. So kun maal si garsiisa? Haasawaan guddannee jirra. Ilaalchaan tarsiimoodhaan immoo gara boodatti hafaa jirra. Maaliif nuti ammallee kan yaannu Amaara durii jira, Tigree durii jira, Oromoo durii jira. Namootuma siyaasaa keenyaa hulaale hogguu Oromoo nama uummata Oromootti haasa'u barbaadu. Uummata hiyyaan dammeessaa sinjaa yookiis dammaqsu. Oromoon hamma yoomii dammaqa? Ani amma yeroo ammaa kana keessatti Oromoon hawaasa hubatu malee hawaasa dammaquu miti. Maaliif
hawaasa hubatee mootummaa jijjiire. Dhaloota tokko ol baasee dhaloonni san mootummaa san jijjiire. Hawaasa kanaan deebitee siin dammeessaa jechuun maal jechuu? Political strategy kee wallaalu. Tarsiimoo siyaasaa akka hin qabne sigarsiisa. Arrallee deebitee daddeebitee seenaa wajjin soguu loltu. Arraaf waan ta'u hin qabdu. Amma yaada kana gabaabsuudhaaf. Dhaloonni amma jiru dhaloonni Oromoo dimokiraasii barbaada. Dimokiraasiirraan jiruu barbaada. Jiruurraan nagahee barbaada. So tokko dura dhufuu mala kaan booda dhufuu mala. Wanti duraa nagahee yoo jenne dura hawaasni keenya nagahee uumuu qaba. Nagahee erga argatee booda jiruusaa cimsachuu qaba. Jiruusaa ega cimsate booda institution yookiis dhaabbata biyya sanii cimsee dimokiraasii dagaagsuu qaba. Dimokiraasiin kan samirraa gad bu'ee namni hundinuu akka roobaatti arguu miti. Dimokiraasiin dhaloota barbaada, aadaa barbaada, shaakallii hedduu barbaada. So nuti amma yeroo ammaa tana keessatti wanni beekuu qabnu maali wanni nuti barbaannu? Akkamiin gara waan barbaannu sanitti siquu dandeenya? Akkamiin uummata kanaahu gurmeessina? Yaadni siyaasa adda addaa haa jiraatu. At least jibbiinsa of keessaa baafne. Faayidaa Oromoodhaaf akka middaleenaa, faayidaa Itoophiyaatiif akka middaleenaa, faayidaa gaanfa Afrikaatiif akka middaleenaa jedheeti namni xiqqishoo yaaduu qaba. So siyaasaan cimsaa kun akka yaadatti yaada gaarii eenyutu si waliin ceehan gaaffii ati deebistu jechuudha. Mahadiin gaafaan baay'ee waan baay'eedha tuqqee eenyutu si waliin ceehan gaaffiidha. Sirumaa calqabumayyuu kan nuti nu dhibee mootummaa qeerrootu jira, mootummaa ebeluutu jira, inni jedhu sunuu dogongoraa fi afaan faajjessii uummata keessatti fiduusaa akkasuma immoo osoo ofii keenyayyuu akka dhaabaatti dhaabni siyaasaa Oromoo ofiisaatti akka dhaabaatti of cimsee ulaagaa dhaabni tokko qabaachuu qabu, biyya bulchuudhaaf guutuu qabu fakkeenyuma ta'eeyyuu otoo hin agarsiisin biyyuma kanayyuu bulchuudhaaf hawwatu kufaatii kan duras nurra geessise. Kanaaf fuundurallee akka kana boodallee hin kufne waan hagammaa ta'e kana keessatti barachuun barbaachisaa natti fakkaata. Maaliif akka dhaaba siyaasaa Oromootti egaa mootummaa cimsaa bara kana duras akkuma mootummaa cimsatti biyyattis galamee mootummaa cimsaa keessattis turamee garuu turamee hin turre gatuma dhaabbii gahaa hin qabaanneef gatii ijaarsa cimaa hin qabaanneef gatii institushinii cimaa hin qabaanneef akka baay'inaatti TPLF'tiin muhamnee mootummaa cimsa sana keessa baaneerra. Isa darbeerraati maal baranna? Ammas ijjennoon keenya, dhaabbiin keenya mootummaa badhaadhinaa kana waliin dhaabbannee cahuyyuu dandeenya. Haga mootummaa badhaadhinaa kana caasaan gadi fagaatee muuxannoo qabaachuudhaan bulchiisa keessaa, birookiraasii keessaa egaa eenyu wajjin isa jedhullee of ilaaluun kun barbaachisaa natti fakkaata. Gara mootummaa gaaffii mootummaa cahumsaa gaafachuurraa gaaffii gara filannoo dimookiraasiitti osoo deemamee filannoo irratti osoo hojjetamee filannoo kanarratti filannoo ifaa fi bilisa ta'e hunduu keessatti hirmaachuu danda'u humna ofii caasaa ofii irratti jabeessanii irratti qophaa'utu gaarii natti fakkaata. Waan biyyoolessa filannoon kun ni deema isa jedhu ni ta'a isa jedhu dhageenyeerra. Filannoon kun immoo kan biyyoolessaati. Filannoo biyyoolessaa kana keessatti dorgomanii dhaabboliin Oromoo kan jiran akka aangollee qabatanii rakkina siyaasaa jirus, hawaasummaa jirus, ikoonoomii jirus qooda keessa fudhatan irratti cimanii osoo hojjetanii asirratti yaada gosaanii dhiyeessuu barbaada. Mee dhuma irratti egaa waan diyaasporaa kana keessaa kan yeroo hundaa
kan shimallis confused goone jedhu sanii kan confusionii hedduu diyaasporaa kana keessattis yookiin immoo ilaalcha namoota Oromoo tokko tokko baay'inaan tokko tokko jechuu hin danda'u ilaalcha diyaasporaa keessa baay'inaan kan jiru. Akkasumas alata ammaa kana keessallee waan jiru natti fakkaata gaaffiin kun yeroo wal dhawuun argaa ilaalchi Itoophiyummaa jedhuu fi nafxanyummaa jedhu kun. Itoophiyaa jechuun hubannoon ani qabu Itoophiyaa jechuun biyyadha. Nafxanyaa jechuun immoo sirna yeroo tokko ta'edha. Yeroo keessattuu sirna yeroo Mangistuu Haayilemaariyaam yookaan immoo Derg inni jennu sun sirna san dur kan cabee sirna nafxanyummaan sun yeroo sana darbee garuu nafxanyummaan akka kootti sirna darbedha. Itoophiyaan immoo biyya. Oromoon waa'ee nafxanyummaa kanaaf Itoophiyummaa kana akkamitti ilaala? Akkamitti dhaabboliin Oromoo kunis, aktivistiin Oromoo kunis ilaalu? Ani gaafa ilaalu waan waliin rukutan natti fakkaata. Garaagarummaa Itoophiyummaa jedhuu fi nafxanyummaa jedhu kuni mee deddeebisee komentii adda addaa irratti nan argaa, miidiyaa adda addaa irratti nan argaa. Hedduu gaaffiin akkasii kun anayyuu ni qaqqaba. Kaaffii kana kan isinii fidee fi impaaksii hedduu na qaqqaba nafxanyummaa fi Oromummaa Itoophiyummaan kun waliin akka rukutamee fi Oromummaanis Itoophiyummaa fi Oromummaan kunis immoo akka wal rukuteen arga hubannoo baay'inaan argu kana sooshaal miidiyaa kanarrattis akka dhuunfaattis inbooksii baay'ina qaqqaburra. Mee ilaalcha Itoophiyummaa jedhu Itoophiyummaa fi nafxanyummaa maal walirraa qaba? Maaltu wal fakkeessa? Maaltu garaagarummaadha? Akkasumas Oromummaa wajjiniin isa jedhu kana mee dursee gara gaazexeenyaa keenyaa Gootoleeraattan dhufa. Siyaasa kana gaa umriidhaanis xiqqoo tarii mahaadiirra nuti hangafanatti fakkaata. Keessas bubbullee natti fakkaata. Mahaadiin karaa qeerrootiin ilaalcha kana nu ibsuu danda'a. Qaama siyaasaatiin immoo yookiin immoo gameeyyii ilaalcha gameeyyummaa irratti immoo mee obbo gaazexeenyaa keenya obbo Toleeraa sirraan calqaba waan kana mee addanaa ibsi. Yeroo baay'ee gaaffiin kun baay'ee nu rakkisaa jira warra Oromoo taane yookaan immoo warra siyaasa keessas turre. Ani amma gaaffiin baay'ee kun yeroo baay'ee kan natti adeemuu fi Aaba Itoophiyaa shall continue jedhu dhaabnee jirra. Itoophiyaa shall continue kun egaa wannoo miti dhaaba siyaasaadha miti dhaaba miti mootummaati yookiin gargaarsaati. Itoophiyaan bakka amma jirtu irraatti gara fuulduraatti itti fufuu qabdi yaada jedhuun dhaaba kana kan dhaabne. Iddasiiti baay'ee gaaffii adda addaatu natti dhufa. Isin akkamitti waan kana addaan naa ibsutu mee? Dhaggeeffattoota keenya warra gaaffii kanas na gaafataniin ilaalchuma Itoophiyummaa fi Oromummaa kanaa fi nafxanyummaa kanaa aga hubannoo keessanii mee obbo Toleeraa irraan calqaba. Ayyee Aadde Biraane, waan kun toopikiin kun ka'eetu baay'ee irratti haasa'amaa ture. Mata duree keessumaa amma waggoota darban gaaddisa raabaa doorii waan jedhamu tokkotti ture. Gaaddisa raabaa doorii OMN irra ture tokkotti ture. Waa'ee kanaa kaafamee ture. Kan biraan OLC Oromoo Leadership Conference kan jedhu tokko Atlaantaa DC fi dhumarratti immoo Teeksaas irratti kan wanii ta'e tokko waan akkasii irratti gadi fageessee Itoophiyummaa moo Oromummaatu lubaasa kan jedhu tokko irratti mari'atamaa ture. By the way, OLC'n sana baay'een jaalladheera. Baay'eedhuma mareedhuma Oromoon qabaachaa turte. Ani Osaa irratti yeroo baay'ee hirmaaddee hin beeku. Mareedhuma Oromoon akka Oromootti beeksisu Oromoo qabaachaa ture keessaa OLC'n sun baay'ee ija qabeessa ture. Achirratti illee ka'ee ture jechuu kan jedhu. Gara duubaatti gaafa deebinu, gara nuti yeroo dhufnee qabsoo adda bilisummaa Oromootti dabalamnu gaafa deebinu. Itoophiyummaa diduudha kan nu barsiifamne. Itoophiyummaa diduu. Itoophiyummaa kana maaliif dinnaa gaafa jennu? Itoophiyaatu Oromummaa kiyya naa fudhachuu didee. Itoophiyaa keessatti of arguu dhabee. Itoophiyaa keessatti of arguu waan hin dhabnee fi waan hin keessatti of hin agarre takka diduun narra jira kan jedhu argitee. Sirni kana na godhe immoo sirna nafxanyaa jedhama.
sirnaft anya jiramu warraq awwe qabate dufe lafo oromo irra fudate ke setu minilik bara minilik kana ke saicha ba te dros rajal qabe atirra minilik ta e atirra ile sillase ta e sirnikuni sirna oromo fi oromo ma balle suf ture wante fi oromo na jike setu fargu dabe ethiopia umarati finchilu tura jirata kan jedukun akati barfifam necha barfifam nikuni wanama akaje bana kana ti qorannon gaangu dame oromom ti kun ethiopia ke tet esa ture makum di ethiopia kun ua sa dufe ethiopia umakana warra nafta nyajere tu oromon rafurate mo duguma isanu mot ethiopia kana yu umbe kan jedu kun qorannan wanti gadi fa gogo dame itini jolle oromo barti famte injiru duga dubanna warra nafta nyas warri amarasi waye wulantumma sani sena mata sani sena ethiopia tabata usani barretani lafakani gamoro moti ni mondi barrefame yu inturre amman be kutecha amma wanninu amma kedeji ruwana dadi isa wagga soddo wagga dimension soddo durati fi macha malifan kana kaza yero wana kazi kana dubattu e certain offer ga kanjedu kana kanuti irati rakata tur suni warra magaddinu barsiise tu kana nu furachiise wanti nuyi lafarratar ga turremmo ani finfinnee gaafan dhufu afaan oromootini aasa'uun danda'u afaan amaariffaammo sirriitti hin beeku dhugaadha afaan oromoo mana barumsaatti barachaa turre afaani amaaraa jechaa garuu ittiin aasaan turre gara wallagga kanatti ittiin aasa'uunsa baay'ee hin beekamu nama maarifaa haa ta'u iyyuu nama of jajju nama of agarsiisuuf jedhu kan jedhuun walitti wanni taana gaafa finfinnee dhufuu namoota warra sanatti qaanaa turre hiriyootikoo yeroo nama wajjin deemanii yeroo afaan oromoo haa ta'u namoota qaanaa turan jechaa bara sana bara sanarraa kaanee gaafa dhufnu dhuguma edaa kan Itoophiyaa keessatti of argaa hin jiru dhuguma edaa Itoophiyaan jedhamtu kun edaa kan kiyyamiti kan jedhutu sammuu kee keessatti amansiisa jechaa dhugaa ture jechaa. Bara adda bilisummaa oromoo qabsoo jalqabee oromummaan dhokattee turte olaantummaan warra sidaamaa warra amaaraa sirna naftanyaa keessatti Itoophiyaa keessatti dhokatee haguugamee ture kanaafi qabsoodha kanammoo kan ittiin geeddaruun danda'amu qabsoodha waan ta'eef Itoophiyaa keessatti of arguu danda'uun dura jiraata oromummaaf oromoon adda ba'ee beekamu dura jiraata waan ta'eef adda baanee sirna oromummaa keenya owwaalee kana loluun nurra jira kan jedhu adda bilisummaa oromoo uumamee dhalatee lolee sun bara 1991 tti geeddarameedha kan jedhamu. Bara 1991 tti akka itti geeddarame bara 1991 tti chaapteriin oromiyaa wanti jedhamtu hin jirtu owwaalamteetti jedhamu oromummaa inni jedhamu hin jiru owwaalameera inni jedhamutti chaapteriin sun achitti dhaabbatee chaapterii itti aanutti tolee amma. Oromummaan keenya Itoophiyaa keessatti federeeshinii bifa federeeshinii sabdaneessummaa ta'e jedhu kanaani Itoophiyaa keessatti eega dhufnee booda amma immoo Itoophiyaa keessatti mirga attamiitu nuuf mala qoonni nuyi qabnu Itoophiyaa keessatti immoo maali kan jedhu irratti haasa'u dura jira kan jedhutu warrumti beeksisoota adda bilisummaa oromoo wanni taanii wal falmisiisaa turan jechaadha. Keessattuu yaada obboleen achi keessaa ba'ee waa'ee kanaati chaapterii kana raawwanneerraa. Amma Itoophiyaanuma kana fudhannee Itoophiyaa keessatti qoonni Oromoo maal ta'uu qaba kan jedhu irratti hojjechuun nurra jiraata. Itoophiyaa yeroo diduun nurra jirutti dinneerra amma immoo ofii keenya argineerra biyya Oromiyaa jedhamtu dhaabbanneerra afaan Oromoo afaan hojii naannoo Oromiyaatti ta'eera. Oromoon durii Harargeedhaan qottuu jedha Shawaadhaan kana jedha Arsiidhaan Arusii jenna. Boranaa sawwochi Yaarsii sawwochi jedhama malee Oromoon jedhamu ture. Sanarra darbee Oromoon amma wal baree jira. Sadarkaa sanarra jirru Oromoon tokko ta'u biyya Oromiyaa waliin qabaachuu biyya Oromoo utuu waliin daangeessii walitti ejjee akka inni jiru biyya tokko qabaachuun eega ta'e biyya amma kana ga'u teenye Itoophiyaa keessatti abittamittuuf ilaalla kan jedhu nuuf jechaadha. Suni gaafa gara sanatti dhuftugaa Itoophiyaa mataatee biyya Itoophiyaa keessatti qooda siin malu qabaattee Itoophiyaa kana bulchuun waliin bulchuun hin danda'amu. Oromiyaa qobaatti bulfata Itoophiyaa immoo waliin bulchuun hin danda'amu. Mirga Oromoo fi mirga Oromiyaa akka Oromiyaaf akka Oromootti eegame sirna federaalaa keessatti immoo qooda isaan malu qabaatee wal bulchuu danda'a kan jedhu dhufeecha. Inni kun nu amansiisa. Amma egaa lafinni tigri ni jiru namoota xiddoo tokkotu hubate kana. Maaliifii
namoti jabana kana amma madini wan dubbisum barbada ko andi dubaye tan kiti fatta namoti wa dubbisam baye ni jiran jabana kana namoti wa dubbisani e wan sun malif jedame wondi barrefami ko malif jedame namoti jedan baye murasa isarra wan nami jed wan tan wani kana ra facebook kan ra jedame isa wan salpa eti namarabsu walti kesu biya rabsu kana wani kan go aludu fe ta daloti amma kanavi hubanna namma si injere kanatu hubanna oromon ethiopia ke setti abata udanda ethiopia yubulchu danda kanjeru kanani namota hubanna sanara dabudanitu ethiopiuma fi naftanyuma walimaku eye sir naftanya turera eye ethiopia nu didde turseti garu sir naftanya suni badera structure insani mujira eye jira structure insani kanammo isa wagadi ba fi sodoma gadiyar tani kaleta doctor abiya angotru fi tana balde sun dandau structure kazi kanammo suta suta kan keting je dara demon dandama eye dandama yomi yero fudata yom jal kabda amma jal kabda kan kenye tira bakata tana na chotti gadi zafi demta isanu wat gobsa demta isa kanatu yero fudata je chuda kanafi ethiopiani Oromodan gegefam tumale Ethiopian Ethiopia ta de timvuftu Oromonisimo koda ta malu argannan Ethiopia ke tati abba bua gudda argachu dende koda de encha sa jiran kan argachu dende uda isakana ku walu banchi su dende undura jira isakana namiga tai lalu tura jira Ethiopian down down Ethiopia tunjere dura Ethiopian down down jiram dukuni kane nyuti Ethiopian dukun makanche yu dalutum ti heyu esa Oromon kana kesetti mal qaba kan jiru kana suuta suuta ofsan wal barsiisu wal bachiisu danda undura jira tana tafakkada kana raati de tani yaada dibra yaada heddo gaarida nu de sete gazetessa tolera Ethiopian kuniga akka haala sirna ture sirna sanaga akka ilaalcha hubanno ani qabutti Ethiopian kuni bal inni lafas hola le sirna Ethiopia kana ke setti ijaru biya ijaru ratti biya beksu suratti sata u kan qoda qabu oromo da oromo sirna sanayu barri famni tokko tokko warri historianin warri seena qoratan tokko tokko akka himanitti Ethiopia u masanayu kan calqaba qabe haga haratti buurese kushirra dufe oromo da Ethiopian suni kan oromo ti kan jedan barre fama daddase marsa makkan kanin sheri gode nijru yoromo amanku ilalu qoban ummata oromo Ethiopia ke setti ilalu bal inan kan Ethiopia kana ke sejru oromo da inan ma amma garagaratta kana notile qoqoda nijru holalle nanno amara dabalate nanno tigrake sa dabalate nanno benishangule dogoba e holalle oromo to baqata somalia ke sa sinanno somali solalle oromo kuni bal inan nanno oromia jame qofa so hintane bi nanno birake sa yugati jirufi oromo kun kan ko jechu ma dadde Ethiopia bal inan isatu qobate jira sirna kesetti motumma Ethiopia dawo kesetti motumma sankesetti skoda qaba biye Ethiopia jiraachisu kesetti qabeenyanis bektotanis warrakatanira haga warra bulchani warra sirbani warra barresan haga loret tsagaye gabramedeni fi baina warri barresani wamba e wanti maqa Ethiopia dawama mukuni undu oromoda oromoni sena sa kanraf atami gotuma sarraf atami enma sarraf atami kana de faccha biyesas de facchu ti samalabo ammas Ethiopia kana akka kan santanet ofra fageso ti samala me mahade asratti malje ani wan sena kana gan di se ture but yo nagafatte asi numan de se obotorera na kagal tip se jira mal se jerri amma sena asemi like sena asewan sena asela sala se war asota turan
warri dhaadheessu kuni Oromoo irraa yeroo hedduu deebii barbaadan. Deebii muufannaa yookiis deebii gammachuu yookiis seenaan Itoophiyaa kuni seenaa sirriidha jedhee Oromoon isaanii wajjin akka gammadu yookiis seenaa san keessaas qoodaan qaba jedhee akka dubbatu barbaadan. So dubbiin Itoophiyaa biitii ni beekamti. Nama akka gaggaarii seenaa dubbiseef namni nama akka gaariitti hubannoo seenaa qabuu fi hubannoo hawaasa Oromummaa qabu Itoophiyaan Itoophiyaa ta'uudhaaf Oromoo barbaaddi. So Oromootu Itoophiyaa godhe. Ammoo maaltu jira seete? Ani amma yeroo hedduu warri siyaasaa finxaaleeyyii warra kaabaa kanaan jedhan because northern extremists jeetiin fudhadha hojjarri kuni. Maalii fi fuuldura tilmaamuu dadhaban amma anaa fi ati arra teenye fuuldurri Oromoo akkana ta'uu qabaa, fuuldurri Itoophiyaa akkana ta'uu qabaa, fuuldurri sabaa fi sablammoota akkana ta'uu qabaa jennee yoo dubbanne uummanni kun immoo seenuma isaaniiti irraa dubbata. Akkana jechuun maal jechuu? Uummanni kun arrallee bikkuma kaleessaa san jira jechuudha. So namni bikka kaleessaa jiru suni yaada haaraa, yaada yeroo kana madaalu, yaada arra madaalu, yaada fuuldura madaalu hin qabu jechuudha. Nuummoo yeroo hedduu ni aarra. Aarreeti uummanni kunuun akkana nuun jaalladha. Minilikii, jinnii, jenneeti haasofu. Ammoo silaa caalmaa siyaasaa yookiis ayidiyaa siyaasaatiin caalmaa qabaatan isaan kanaatu yeroo ammaa kana nu hoogganan. Isaan kun nu hoogganaan jiran. Kun maal si garsiisa? Caalmaa siyaasaan qaban yookiis yaada fuuldura hawaasa biyya sanii yaada fuuldura deemsisu hin qaban. Kanaaf jecha yeroo tokko tokko seenaa wajji wal madaaluun gara boodaatti yaadanii nuti kun akkana turree akkas turree jechuun wanni maal jaasseeta murtii seenumaaf dhiisuu gaarii. Ammoo gara Itoophiyaammaatti yogguu dhufte nuti hundinuu Itoophiyaawidha. Amma riyaalitiin jiru sana, dhugaan jiru sana, dhugaan lafarra jiru sana, dhugaa jiru kana akkamitti gara bu'aa haqaatti jijjiirraadhaatu gaafiidha. To an opportunity of justice jijjiiruun barbaachisa. Amma yeroo tokko tokko namoota keenyaas ni jiranii warra seenaa dubbisee, warra seenaa qoratu, piroofeesaroota addunyaarratti beekamaniitu jira. Maal jaan yeroo hundumaa teenyee mari'annee seenaa keenyarratti wal ta'uu qabnaas hin jaanne. Ani uummata san koomikaan jaan maaliifin akkanas hin jaasne? Uummata akkasii san hogguu mootummaanis argu yookiis dhaloonni kiyya argu maal godhuu qaba? Manuma tokkotti isaan kana walitti qabanii mee seenaa irratti haa wal ta'anii daas faaya. Maaliif jarri kun fuuldura hin qabu jechuudha. Ani amma Amaaraa wajji, Tigree wajji, Walaayittaa wajji yookiis saba biraatii wajji seenaa irratti wal ta'uu hin barbaadu. Waliin irratti wal ta'uu barbaadu. Arraa fi boruu irratti wal ta'uu barbaada. Ka boruutillee yeroo qaba. Arra akkamitti biyya san bulchina? Arra dhugaa argaa jiru kan akkamitti gara hundaa'uu faayideessuun jijjiiruu qabna? Amma siyaasaa dhiyootanaa siyaasaa hawaannisaa kana laale. Amma siyaasaa hawaannisaa kana gubdatte hawaannisni kun Tigrees miidhe, Oromoos miidhe, Amaaraas miidhe, warra kibbaatis haga tokko miidhe, baha Somaalee miidhe. So amma uumama yookiis haala akkanaa kana hogguu ilaaltu akka nama biyya bulchutti, akka lammii biyya sanitti carraa nu hundinuu waliin qooddannuutu jira. Gaariis haa ta'u, hamaas haa ta'u jechuudha. Deebinee akka biyyaatti dandeettiin keenya waan kana ofirraa ittisuudhaaf dandeettiin keenya maalii jennee hogguu madaallu? Akka Oromoo qofaa miti hawaannisi Oromoo miidhe? Akka Tigree qofaa miti hawaannisi akka Tigree miidhe? Akka biyyaatti nu miidha. Waan akkana kanaa kanaaf deebii akkamitti deebisnaa? Mee ani amma yeroo tokko tokko kun taa'u. Is it biological war? Amma yeroo ammaa kana egaa Prime Minister Abiyyi mootummaa irratti dhufee
taaksii qonnaa kana jijjiiranii meeshaan qonnaa biyya galee yeroo amma biyyi teenya yeroo ammaatiin akka gaariitti oomishee uummata biyya jiraachisa yeroo jettu kanarratti hogguu hawaannisi dhufu yoo nama konspiraasii tiyooristii taate maaliif yeroo ammaa kana keessatti wanni kun ta'e jettee hogguu yaaddu waa hedduu xiinxaluu dandeessa. Ammoo kana hunda keessa nama tokkoon dinqisiifachuu barbaada. Gurbaa Naa'ol Dabalee jedhamu tokko nama teknoolojiitii diroonii faa kireet godha. Kuni amma dhaloota haaraadha. Nama kanarraa namni siyaasaa biyya san keessa jiru Oromoos haa ta'u nama biraatis haa ta'u maal baruu qaba? Life is about pragmatism. Jiruu jechuun haala qabatama irratti rakkina si qunname akkamitti deebii kennitaafi akkamitti mala barta? Maaliif? Diina amma si dura dhufe kanaatiitu boruu keetillee murteessa. Fuldura keetillee murteessa. Rakkina akkanaa kana akkamitti deebii kenninaa? Rakkina nu qunnamaa jiruuf akkamitti furmaata barbaanna? Sanirratti namni dhimmaa waan jiru. Akka carraatti ta'e Oromoon hundinuu irra hedduun isaanii narsii fi histiriidha istadii godhan. For some reason ani beeku namoota teknoolojiis ni barbaanna. Amma booda namoonni seenaa yoo dandeen barreessanii kitaaba isaanii san bikka tokko nu haa kaa'ani kan Amaaraatiis haa ta'u, kan Tigreetiis haa ta'u, kan nama biraatiis haa ta'u bikka tokko barreessanii nu haa kaa'ani. Namni seenaa dubbisuu barbaade dhaqee haa dubbisu waarraa haa baru. Nuti ammoo rakkina amma fuuldura keenya jirutu jira. Fuuldura san akkamiin baana? Akkamitti pragmatic society uumuu dandeenya? Amma paartii badhaadhinaa kana paartii siyaasaa fudhadhu for example. Paartiin kun istiraateejiin isaa akka EPRDFitti nama isa deeggaru miiliyoonaan horuudhamu lammii sababaan amanu uumuudha. Paartiin kunuu gaabii kana deebisuu qaba. Maaliif? Amma booda siyaasaan ta deeggarsaatii miti. Amma booda siyaasaan maal naa buuftaa, maal naa kennitaadha? Kanaaf jecha seenaarraa hedduu haasa'uun barbaadu. So kanumaaniin yaada kiyya gabaabsuu barbaadu jechuudha. Galatoon. Sholii Mahadiin kun ilaalchi kee ati numa akkuma qubee jenereeshinii nu gartaate ilaalchi keellee yaanni keellee nu dura deemaa jira. Dhaabni siyaasaa deeggaraadhuma baay'ee humni barbaachisaadha. Garuu deeggaraa bahee namaaf wacuu, namaaf hiriira bahuu, namaaf harka baasu osoo hin taane deeggaraa jijjiirama fidu, beekumsa gara fuulduraatti qabu adeemsisu horachuu irratti. Kuni fakkeenya calqaba kaasne faa nama tokko waggaa tokko keessatti dandeettiidhuma tarii nama dhagu amuudhaan waggaa tokko keessatti bakka lama sadii irratti ramaduun kuni namoota dandeettii qaban horachuudhaafis nama baay'ee barbaachisaadha namaaf ta'a jechuudha. So Mahadiin yaanni kee hedduu naa tolee jira. Yaada bareedaa dhaggeeffattoota keenyaaf akka yaada kee ibsite abdiin qaba. Dhaggeeffattoonni keenyas immoo irra deebinee yaada adda addaa kaasuudhaan irratti mari'annaa. Egaa yaadni bal'aadha wanti nuti kaasnee waa'ee dhimma Itoophiyummaa fi nafxanyummaa kana Oromummaa kana hoo kaasne Oromummaan keenya Itoophiyummaa keessatti akka gaariitti akka inni calaqqisu Oromoonu abbaa baay'ina lafaatiinis waan seenaanis qabeenyaanis Itoophiyaa san jechuun Oromoo ta'uusaa waan arginurraa ofitti fudhannee namoonni Itoophiyaa jedhanii gaafa itti holsee itti hiiknee waliin hojjennu Itoophiyaa sana maqaadhaaf kabariidhaaf fayyadamu malee Itoophiyaa sana ta'anii hin argamne. Argamaas hin jiran. Itoophiyaan isaan waaman Itoophiyaa fi'iin garee tokkoo, saba tokkoo, waan tokko tokko eegdu sadi. Itoophiyaan immoo Oromoon irratti jiraachaa tures, qubachaa tures, ijaares, arsa adda addaa irratti kaffalees Itoophiyaa hundaaf taatudha. Oromoon waca namoonni maqaa Itoophiyaatiin
jedan godan oromo itti gadi tiqqeessuudhaan bulchiisa oromoos haa ta'u aktivisti oromoos haa ta'u qabaata oromoos haa ta'u tiqqeessuudhaan warri maqaa Itoophiyaadhaan tochoodhaan godhan laalee Itoophiyaa kanirraa fagaachuu otoo hin taane Itoophiyaan kun kan kooti natu abbaadha jedhee onnee guutuudhaan Oromoon kansaa godhachuu qaba. Irra kaan akka inni fagaatuuf waan baay'ee irratti hojjetaa, waan baay'ee irratti ololaa, jecha hamaa waan hin taane kan darbe fakkeenyaa yoo akka fakkeenyaatti kaasne barreen gaddaa waggaa darbe Washingtan DC kana keessatti anumaan iyyuu jecha Oromoon hin jaalannee fi jecha du'aa, jecha darbe saniin na himachuu yookiin na arrabsuu yaalaniiru ilaalcha dhaaba siyaasaatiin. Jarri kun egaa hojiin isaanii Oromummaa Oromoon Itoophiyaarra akka baqatudha. Oromoon isaaf kan malu saba guddaadha, saba bal'aadha. Itoophiyaa keessatti Itoophiyaanis Itoophiyaa kan godhe Oromoodha, anadha jedhe Oromoon. Waan namoonni sammuu xixiqqaa yookaan immoo caban Oromoo barbaadan haasa'an otoo hin taane caalee waan kana irraa furachuu qabaadhaan ergaan koo. Oromoon warra Itoophiyaa jedhu sanii Itoophiyaan iyyuu isatu Itoophiyaa sanaaf mala irraa baqachuu itti aaru osoo hin taane Itoophiyaa sana caalee hojiidhaanis agarsiisaa irraa fudhachuu qaba kan jedhudha dhaamsi koo. Umarratti wanti hafee fi dhaama waan hagamma haasofne irraati dhaamsi isinitti dabaltanuu jiraate carraa daqiiqaa lama lama isiniifan kenna. Carraa kana yoo fudhadheen ilaama Itoophiyaa kanatu tokko warra Itoophiyaa immiyyee Itoophiyaa maaloo jedhanii Itoophiyaan nu malee hin jirtu jedhanii alaabaa kana mataatti xaxatanii bakka deemanitti ittiin weeddisan kanasi ani hin deeggaru gama koon. Maaliif Itoophiyaan kan kiyya qofaa namni biraan tuquu hin qabu, namni biraan itti waamamuu hin qabu warra jedhan warra avoidisii gochuu barbaadan jarri kun. Taargeetiin isaanii akka tidhattee yookaan isaan taatee Itoophiyaa furachuu yookaan dhiiftee baqachuu malee Itoophiyaan nu lamaaniifuu taatu dhaabbanna kan jedhuuf ruumiin qaban jarri kun bakka siin kennan tokko kana. Inni gama naammoo inni gama Oromoo immoo Itoophiyaan wanta jedhamu kanaa wajjin haa ta'uun hin danda'amu kan jedhu. Maaliif Itoophiyaa kategooriin isaan keessa ka'anii Itoophiyaan kana maaraati. Kanaafi waa'ee Itoophiyaa kana iyyuu wajjin haa ta'uun hin danda'amu kan jedhu jechaadha. Ani immoo waan hin jedhaa lakki Itoophiyaan kan hunda keenyaati. Itoophiyaan haallee leellifatanii kan keenya qofa jedhanis ani furadhu. Itoophiyaan kan kiyya miti jedhee sirraa baqatu kan hin furadhu. Itoophiyaa giddu galaa kan saba hundumaa ija walqixxummaan ilaalte keessi nama hundumtuu walqixxummaadhaan biyya kiyya jedhee akka isaan amma Itoophiyaa jedhanii ittiin faarsan kanaan leebor itti quufee biyya kiyya Itoophiyaa ittiin jedhu kana waliin ijaarrachuudhaa fi hin danda'ama. Karaan isaa jira, daandiin isaa jira. Daandii kanammoo yoo itti adeemtee ijaarte malee namni biraan ijaaree itti waamu hin jiru. Kanaaf Oromoon sana daandii sana Itoophiyaa isaaf taatu ijaarrachuu keessatti irratti hojjechuu qaban jira. Hayyee galatoomi. Mahadii waan yaada dhumaa waan itti dabaluutu jiraate? Ani waan hin dabaluullee hin qabu akkuma obbo Toleeraan jedhee jidduu gala qabatanii deemuun gaariidha. Haaluma barbaadame kana keessattuu fiinta qabatanii deemuun Oromummaadhaas Oromummaa keessattis finxaaleessummaan ni jira. Amaarummaa keessattis finxaaleessummaan ni jira. Saba adda addaa keessatti finxaaleessummaatu jira. Kana xiqqisho qaqqabanii gara jara jidduu galaatti dhufanii akka nama biyya tokkotti, akka hawaasa biyya tokkotti wal gargaaraa gara biyyattiin barbaaddu deemuun hedduu barbaachisaadha jira. Kanuma gaa hedduu galatooma. Hayyee. Dhaggeeffattoota keenyaa fi akkasumas daawwattoota keenyaa egaa sagantaan keenya har'aa Prime Media loogii asirratti raawwannaa. Akkasuma yaadota biroo dabalachuudhaan akkasumas garee keenya keessaa namootas dabalachuudhaan yaada garaagaraa irratti xiyyeeffanneetuma isiniif dhiyeessinaa, irratti mari'achiisnaa, irratti mari'annaa. Yaada keenya irratti wanti irratti ijoo dubbii irratti isin xiyyeeffannu hoo barbaaddan hoo jiraate
in vaccine agoda ega hagamma turtin wali turtanin heddu galato manjeda jallanko obo tolera bayanafi mahadi muhammad wajinin saganta harqa kanin sini kindese anabrani be kagalatoti fayyata kan sini jeda fadda